bitatanii erga dhuunfaa ofii godhatanii booda nama kanaanii yommuu namni kun deebi'ee isaan zallalumaa jiruun akkamitti si amannee ati nu kaaddaa jedhanii dubbatan jechuudha. Isheen isaan amantee birrii ishee isaan irratti ergattee lafanaa bitaanii jettee isaanitti ergatte isaan garuu ishee kaadanii har'ammootu jecha kana dubbachuun isaan irraa hin eegamu ture jechuudha. Obboleettiin birrii obboleettii keetii abbaa manaa kee waliin nyaattu dhaabbadhuutii of ilaali. Dhiirri guyyaa tokko si gatee si biraa deema jechuudha. Dhiiraaf jettee obboleettii kee hin ganin. Ashama harka fuuni hordoftoota Masiyaarsiituuf jirra jirtu bakka jirteetti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Warroonni chaanaala kana faaraa taatan subscribe gochuun gara maatii kootti dabalamaa. Warroonni maatii koos taatanii hordoftan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa guyyaa har'as viidiyoo birootiin walitti deebineetii jira jechuudha. Waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Egaa tanaan durallee viidiyoo isaanii fideen ture. Muluu isaallee galtanii seenuu dandeessanii waan hedduutu akka garaa nama nyaatudha jechuudha. Obboleettiin ishee waggaa 20 biyya Dubaay keessa hojjettee mana naa bitaa jettee birrii isaan irratti ergattullee isaan garuu birrii ishee san lafa ofii isaaniitiin maqaa ofiitiin godhatanii birrii ishee san ni kaadan jechuudha. Egaa dhugaan hin qallatti malee hin cittu jedha Oromoon jechuudha. Sababa malee miti namni dhugaa qabu tokko gaafa tokko dhugaan isaa bahuun hin ooltu jechuudha. Ani dubartoonni abbaa manaa keessa waliin taataniitu jireenya keessanii sirriidha. Garuu mootu namni haqa ofiitiin jiraachuu qaba malee haqa namaatiin jedheetii hin yaadu jechuudha. Maaf neeraata kan taane haqni ormaa kanuma ormaati jechuudha. Ofii keetii hojjettee argattee mana siyoota ofii keetii bitachuudha malee yoo rakkatte mootii yaa obboleettii koo rakkadhee jira keessan jiraadha jettee gaafachuudha malee maqaa keetiin dhuunfaa keetitti godhattee isheen hin qabdi jettee yaadu baay'ee ulfaata jechuudha. Namni bar jaalalaan yoo nama gaafatee fi humnaan yoo waan tokko namarraa fudhate baay'ee gargaarii jechuudha. Akkamitti akka yaadnu ani hin beeku warri biyya keessa jiru tokko jechuudha. Tokko kan dhukkubbii shamarran biyya Arabaa namaaf hin galle. Jireenyi biyya ormaa itti mijatee miti. Biyyarraa ba'uun dhukkubbii guddaadha. Keessattuu shamarran biyya Arabaatiif jechuudha. Dhukkubbii guddaadha. Har'a isheen biyya kana waggaa meeqa hojjettee galteetu isheen abbaa manaa ishee waliin mana obboleettii ishee bittee maqaa isheetiin godhattee kiyya jettee keessa jiraachaa jirti jechuudha. Xiqquma ishiitillee kan yaadu namatti hin dhaga'amne. Akkamitti akka yaadu sammuun keenyaan hin beeku jechuudha. Ofii keenya jireenya mijataa jiraachaa namni immootu akka miidhamu barbaanna. Namni itti tolee miti kan jireenya biyya ormaa keessa jiraatu gee warri biyya keessaa hin hubatu jechuudha. Obboleettiin kunis birrii obboleettii ishee lafa ittiin bitattee ishee kaaddee jirti jechuudha. Garuu yeroo tokko miidiyaa fayyadamuun illee faayidaa guddaa qaba. Har'a ishee waan jara kana argatteedhaa fi sababa kanaan awwaxaaxaatee iccitii jiru hundumaayyuu baastee hubatte jechuudha. Osoo kana beekuu baannee hoo osoo kana arguu baattee jiraatte osoo miidiyaa kanatti dhufteetu jara kanatti dhiyaattee jarri kun akka isaan hin madaalan taasisuu baatte ragaanuu bakkeen ittiin argamu ulfaataadha. Akkuma tanaan dura dubbadhe waan qabatamaa hin qabne tokkoon seera bira deemanii nama tokko karaa seeratiin gaafachuun abadaan hin danda'amu jechuudha. Hanga fedheeyyuu yoo ta'e wanta ragaa hin qabne tokkoon seerromata akkasiin gargaaru jechuudha. Har'a garuu waraqaa ittiin ergite sanillee obboleettii kun qabaachuu baattu sagaleen har'a isaan dubbachaa jiran kuni ragaa ta'aaf jechuudha boru. Obboleewwan keenya sirriitti of eeggannoo guddaa godhaa. Nama hin amaninaa jaaladhaa malee. Birrii keessan namatti hin ergina qabadhaa harkatti. Abbaa fedhe haa ta'u jechuudha. Abbaa fedhe yoo ta'e birrii kee harkatti qabadhu malee nama amantee namni kun na hin miidhu obboleettii kooti maaloo kooti namni birrii irratti obbolummaa dagatee jira hin jiru yeroo ammaa kana keessatti obbolummaan birriidhaan hin jiru. Obboleessi isaa birrii ta'eefii jira jechuudha yeroo ammaa kana keessatti namni kan ofitti aansu obboleessa obboleettii waliin dhalate osoo hin taane birrii ofitti aansaa jira jechuudha. Birrii ofitti aansee obboleessa obboleettii ofirraa achi aansee jira jechuudha. Galabbatamee jira wanti hunduyyuu hin jiru. Kanaaf nuti illee of dagachuu hin qabnu. Waggaa 20 waggaa 30 biyya Arabaa jechuun bu'aasiif hin qabu jechuudha. Galtee erga ba'u. Birriin kee maalirra akka jiru hordofuu qabda. Wanti maqaa keetiin hin taane tokko kiyya jettee amanuun ulfaataadha. Baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Har'a yeroo isheen maqaa kiyyaan azoorseetutti isaan itti ulfaate jechuudha. Hanga gaafa dura gammadanii
bitanii san hin gaanka gaafa zoorsi jedhanii waan isaanii itti fakkaata waan ta'eef. Kanaaf obboleewwan keenya sirriitti of eeggannoo godha birrii keessan irratti jechuudha. Obboleessa obboleetti haadha abbaan yeroo ammaa kana keessatti birrii irratti qaldiin hin jiru. Namni birrii irratti obbolummaa haadhummaa abbummaa dagatee jira jechuudha. Namoota hedduun argaatira kan ture jechuudha. Har'a warroota miidiyaatti dhufan xiqqoo kan argaa jiru. Baay'ina namoota garuu hubachaa ta'e wanti nuti jirru tokko illee hin jiru jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya of eeggannoo guddaa godhaa birrii keessan irratti. Obboleettiin kun haala kanaan kaadamtee jirti. Haa ta'u malee garuu seeratti hin dhiyaatanii birriin ishee manni ishee ni deebi'aa fi sababbiin isaa waraqaadhaan illee ragaa yoo qabaachuu baatteyyuu sagaleen kun ragaa cimaadha jechuudha. Maaliif haala isheen birrii ittiin argite akkamitti lafti akka bitame akkasumallee birriin kun hunduyyuu kan ishee ta'uu isaa wanta hundaayyuu awwaxaxaa ture jechuudha. Inni kun sagaleen taa'ee jira jechuudha. Kanaaf inni kun bichaan baqiidha ragaadha jechuudha. Kanaaf haala kanaan obboleewwan illee mana seeraa wal dhaabuun sirrii miti. Akka isheen gara mana seeraa deemtullee kan taasise akka isheen seera gaafatamtullee kan taasise obboleettiin ofumaa isheetii ofirratti murteessite jechuudha. Sababbiin isaa haqa obboleettii ishee fudhatte biyaansi koo keessan jiraadhayyuu yoo jetteeni waan ulfaata tokko miti jechuudha. Gin maqaa ofiitiin godhuun qabeenya abbaa tokko hedduu ulfaata. Baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Namni waan tokko waan ofiisaatiin hojjetin akkamitti maqaa isaatiin godhata. Waan nama ajaa'ibuudha isa dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf nuyiifillee rabbiin libboonaa nuuf haa kennu warra haqa namaa nyaatu jechuudha. Akkasumallee obboleewwan keenya yeroo hunda dhageenye bira darbu osoo hin taane of eeggannoo ofiif gochuun barbaachisaadha. Birrii kee qabadhu homaa hin taatu. Akkaawuntii baankii hin qabdu yoo ta'e biyya galii baafadhu maqaa keetirratti galfadhu. Yeroo waa bitachuu barbaaddetti ofii keetii galiitii irra dhaabbadhuutii maqaa keetii waan hundaayyuu mijeeffadhu deebi'iitii hojjedhu. Eessumaayyuu si jalaa hin deemu waan ta'eef jechuudha. Garuu birrii namarratti amantee teechistee gaafa birrii san dhabdu sillee isitti dhagahama nama sanillee hin dhabda birrii sanillee hin dhabda waa lama dhabda jechuudha. Namni sunis hanga gaafa ati birrii isii kee itti kennite gaafa irraa fudhattu hin gahu. Gaafa ati mootii haqa keetii aarii keessa galtee nama san kara seeratiin kara maalutiin iccitii nama sanii gadi baastee namni biroo baadadha garuu iccitii kee dhaga'ee ormillee ollaanillee obboleetti akkas gootee intalli sun siin jedhanii hanga maqaa keessi haasa'anii ati dursitee yoo itti of qopheessite rakkoo kana hundarraayyuu hin geessu jechuudha. Nama yoo birrii kee yoo kenniteef kenniif malee namni sun naaf deebisa jettee yeroo ammaa kana keessatti birrii kennuun waan hin jirredha waan hin taanedha jechuudha. Namni siif hin deebisu. Tokkoffaa jireenyi itti waddadee jira. Namni ofii isaatii dhuunfaa isaatiitti waan ofii isaa yaada malee waan keenya ofirra darbee hin yaadu jechuudha. Nuti keessattuu warri biyya Arabaa keessa jirru jireenya itti jiraannu nu'ii fi nu'iidha kan beeku malee warri biyyaa jireenya mijataa akka barbaannetti waan jiraannutti fakkaata jechuudha. Yeroo baay'ee maal jedhu biyya keessa taa'aniiti silkii nuu fidii koottu waan akkasii nuu fidii koottu waan akkanaa nuu fidii koottu bitilleen jedhan bareeda nana ajaa'ibu isa dhugaa dubbisha fidii koottudha jechuudha. Akka waan ati natsaa tokko asii kennamu akkasitti ilaalan jechuudha. Birrii lafa kana akkuma waan lafaa hammaartu akkasitti nu ilaalan jechuudha. Yeroo baay'ee shamara biyya Arabaa yoo jedhan daasbooraa birrii qabdii maalodha nuti beeka jireenya ittiin jiraatu jechuudha. Hangam akka arganu nuti beeka. Bultii 30 dirasii laffaanee dadhabnee waa hedduu taane birrii nuti arganu nuti beeka jechuudha. Isheeyyuu arganneetu immoo gaafa isaan haala kanaan akkana nu jalaa godhan hedduu akka garaa nama nyaata isa dhugaa dubbachuudhaaf. Obboleettiin ofii abbaa manaa ishee hojjettee waliin jijjiiramuu ni dandeessi. Akkamitti birrii obboleettii tiruu takka boraafattee gara haadha isheetii keessaa baate har'a deebitee akkamitti birrii ishee nyaatti. Dhugaa baay'ee takka nama ajaa'ibu jechuudha. Abbaa feetiin hin amanin birrii kee irratti jechuudha. Maqaa keetii waan godhachuu qabdu maqaa keetiin godhadhu. Siif hin danda'amu yoo ta'e akkaawuntii keetirra taachifadhu. Akkaawuntii hin qabdu yoo ta'e galiitii eeyyamsiisii galiitii akkaawuntii dhuunfaa keetii baafadhu birrii kee maqaa keetiin teechifadhu. Kanaan isiniin jechuu barbaadu jechuudha. Kanaaf viidiyoon kiyya kana fakkaataa turtiin keessan viidiyoo itti aanu waliin haa ta'uun isiniin jedha. Kanatti aansee jechuudha obboleettii yookiin mucayyoo samoona kana keessatti Dooktora Asilii jaaladhee qabeenyaan qaba maqaa keetiin sii godha. Nafuudhi jechaanii turte namoonni hedduun ajandaa ishee godhatanii dubbachaatidha kan turan jechuudha.
Egaa ammallee intalli kun of ajjeestee jirti jecha jedhu abbaan manaa ishee ajjeesee jira kan jedhu illee dubbatamaatidha kan jiru. Abbaan manaa ishee mootu bahee dubbatee jira akka hin ajjeesne. Akkasumallee intalli kun ajandaadhaaf jecha waan gootedha malee dhuguma Dr. Asilii akka hin jaalanne dubbatteetidha kan jirtu jechuudha. Kanaaf namni piraankii numa wal godha garuu bakka akka katte sanitti xiqqoo qirnu jedhe malee piraankii wal gochuu waanuma jiru piraankiidhaan dhukkee walirraa kaasuu mirga qaba namni jechuudha. Kanaaf jireenya ammaatiyyuu yeroo ammaatiyyuu piraankiidha waan ta'eef piraankii wal gochuu waan haaraa hin qabu waan ta'eef jechuudha. Akkasiidha kanatti aansee garuu as keessaa waa hedduu akka barannu nuti abdiin qaba jechuudha. Hiriyootas jedhamee itti dhiyaatanii warroonni ishee waliin dubbachaa turte. Iccitii ishee gaafa gadi baasanii dubbachaa turanii baay'ee tokko na ajaa'ibanii jechuudha. Dubartii jechuun gingilchaa jechuudha. Dubartiin takka jechuudha. Dhugaa hiriyyummaa dubartiin iccitii kiyyanaaf qabatti jedhanii dubartiitti iccitii ofii himachuun of sobuu jechuudha. Gingilchaa hin beektan miti gingilchaa yoo waan tokko irratti gadi naqxe inni jalaa yaasa jechuudha. Hiriyyaan dubartii takka illee akkasiidha jechuudha. Har'a miciyyoon kun abbaa manaa qabdi. Waa hedduu jechaanii turanii isheen kaayyoon qabdu isheen maaludha waan gara haasa'aa turan jechuudha. Hiriyyaadha jedhamee namni itti dhiyaate tokko akkamitti gaafa guyyaa rakkoo tokko miidiyaarra nama baasee namatti akkana jedhama birootti iccitii namaa baasa jechuudha. Osoo iccitii kana caalas qabaattee itti himattee jiraatte har'a miidiyaa irratti namni kun akkana jettee baasti jechuudha. Kanaaf hiriyyaa dubartoota gaafa hiriyyaa godhattan nama filadhaa. Hanga fedheeyyuu jaaladhu hanga feeteyyuu itti dhiyaadhu iccitii garaa keetti qabadhu malee nama kana nan jaaladha namni kun iccitii kee gadi hin baasu jettee iccitii kee nama tokkotti hin himatin. Nama tokkotti hin himatin garaa wanta hundaayyuu hin baata garaa keetitti qabadhu. Wanta furmaata itti laachuu qabdu sammuu keetiin itti yaadii wanta san furmaata itti laadhu malee hiriyyaan too na gargaarti hiriyyaan too akkasii hiriyyaan koo maalidha jette hiriyyaa keetitti iccitii hin himati. Hiriyyaan yeroo ammaa gingilchaadha. Sababa miidiyaa ishee ittiin guddifattuun barbaaddi jechuudha. Hiriyyaan dubartiis ta'e baay'ee tokko nama ajaa'iba namni akkamitti hiriyyaa ofiiti jedhee iccitii itti himatee iccitii nama sanii miidiyaa irratti ol baasa. Baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Intalli immoo fooloo guddifachuudhaaf jecha waan gootedha. Abbaan manaa isheetillee dubbateetii jira jechuudha. Kanaafiyyuu namni miidiyaa irratti kan nama beekamaa tokko arrabsuun gadi garabbatuun waa godhuun sababbi isaanii beekamtee argate jechuudha. Osoo namni waan gaarii tokko hojjete namni viidiyoo nama zooru jedhee ilaalu tokko hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kun waan addaatii miti. Ani durallee keessi kiyya hin amanne garuu bakka kakattu sanitti maaliif kakatti bakka maqaa waaqayyoo waamamuu hin qabnetti maaliif yaamte dubbii sobaatiin kan jedhu gaafii natti ta'e malee takka na keessi kiyya intalli kun dhugaa dubbatti jedheetii takka keessi kiyya na hin amanne jechuudha. Amanuus hin danda'u waan ta'eef. Garuu warroonni amantanii immoo akkas gootee jirti isheen maalii taatu haaduutu yaa ajjeefamtu yaa fannifamtu. Warroonni haa gubattu warroonni akkas jechaa turtan dhuguma miidiyaadhaaf jecha ta'eefiyyuu isinuyyuu dhugumaayyuu akkasitti amantanii ta'e ani hin beeku jechuudha. Kanaaf wanti hundumtuyyuu miidiyaa kana irratti dhugaa irra caalan feekidha soba piraankidha jechuudha. Adeella nama piraankii walirratti hojjetu miti jireenyi yeroo ammaatu piraankii namatti ta'aa jirti jechuudha. Sababbiin isaa meeshaa guyyaa kaleessaa 200-300 hin bitte boru kumaan bituu dandeessa jechuudha. Kunuyyuu piraankii guddaadha. Kanaafiyyuu yeroo jireenya piraankii ta'e kanatti namni piraankii wal gochuun isaa nun dinqisiisu jechuu barbaaddatanii. Kanaaf obboleettiin keenya Dr. Asilii irratti piraankii goote malee